بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Obbolowwan muslimaa, dhaggeeffattoota, hordoftoota hulaa khayriidha. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsii teenyeta ahkaama shari'aa keessaa arra wanni irraa dubbannu dilii salaanni shanan namarraa haquu hin dandeenye. Dilii zakaa fi hajjii fi soommanaa fi dhikrii fi qur'aanaa wanni takka illee namarraa haquu hin dandeenye tawbaan malee. Sanirraa dubbanna arraan tana. Duba tanaaf jecha namni wanni beekuu qabu gartee diliin tuni, diliin gartee amma fakkeenyaaf soommana hoggaanii fi Arafaa soommannu waan amataa, akkuma san gartee Ashuuraadhaas, Muharram guyyaa 9 fi 10, 11, dilii waan amata 2 haa ta'u namarraa haqu. Diliin kun kanaa tun cufti dilii xixiqqishoo. Diliin xixiqqoon gaa hangan qabdu. Duuba dilii gartee soommanninii fi hajjii fi wanni kun takkallee namarraa haquu hin dandeenye isii sammee walii ibsina hanga danda'amutti. Ta duraati, irra guddoon diliidha. Irra guddoon dilii odoonii fi gartee hin tawbanne addunyaa tanarraa deemte adaaba keeysaan baane zalaalam taatu shirki. Shirkiin, obboleeyyan kiyya, Rabbii cinatti waa qindeessu. Wanni ati qindeessitu san ilma namaa ka du'e haa ta'u, ka jiru haa ta'u, muka haa ta'u, ambiyoota, rusultoota, maleekota haa ta'u, wahuma fedhe haa ta'u, akkamuma haa je'an kanatti gartee maqaatti baasanii ooliyoota je'an kana, muuda akka je'an, wanni kanaa kun cufti shirki. Tana waan ta'eef jecha shirkiin duuba karaa kanaan nama seente. Arra namni addunyaa irratti gartee Rabbi bira kabajamaa tokko hin jiru akka Nabi Muhammad عليه الصلاة والسلام. Nabi Muhammad illee naadirmad, fayyaa naa kenni, rizqii naa kenni, na fuusisi, ilmoo naa kenni, nagayaan nu oolchi, nagayaan nu bulchi je'anii ergamaa Rabbii yaammachuun haraam callaa. Gaafa nabii keenya kana, duuba ilma namaa nama kaan maaluma gaafatta malee. Rabbiin duuba shirkii keessatti akka jedhe: إنه من يشرك بالله، آية سورة المائدة، سورة آية 72 keessatti: إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. Jee Rabbiin, namni Rabbi cinaa waa qabe, muuda, qabriirra waa qaluu, Abdulqaadir yaammachuu, Sheekh Hussein Baalee yaammachuu, Abaadir yaammachuu, aw kutub aw haakim, walumatti aansigaa, wanni kanaa kun cufti shirki. Namoonni haala kanarratti addunyaa irraa deeme, فقد حرم الله عليه الجنة, jannanni isaaf summi, jannanni isarratti haraami, jannanni isarratti summi sigalee jannata hin suufu. ومأواه, bakki inni itti galuu jiraatu, النار, ibidda. وما للظالمين, zaalimtootaaf waan taane, من أنصار, namni isaaniif dirmatu, namni isaaniif jecha fuula Rabbii dhaabbatu. Zaalimtoonni nama kamire? Warra shirkiiti jechuudha. Akkuma Rabbiin ayati biraa keessatti: إن الشرك لظلم عظيم je. Zulmii addunyaa tana keessa jirturraa takkaan guddoodha shirki. Tanaaf hanga dandeemutti yaa hoggaa warra gartee hoggaa waa qaltan, odoo namni hin nyaanne ooliyootaaf jettanii waa facaaftan. Yaa gartee warra qodhaa gootanii silata gootanii Abdulqaadiriif yookiin wamma fedhe haa ta'u horii gartee Rabbiin halaal isinii godhe haraameessitan, Rabbi sodaadhaa, if eeggadha. Rabbiin akkana jee kunu. Lammeessaa, diliin gartee tawbaan maletti Rabbiin namaan araaramne qatlu nafsi mu'mina. Nafsee lubbuu mu'minaa takka baasu. Dhaggeeffadhaa. Lubbuu baasuun harka keetiin ajjeeftuu. Waan feeteef ajjeesi. Haasidummaaf ajjeesi. Hinaafaaf ajjeesi. Wamma feeteefuu ajjeesi. Harka keetiin ajjeeftuu. Nama ajjeesiftuu. Summii nyaachiftuu. Ajjechaan ajjecha. Akkuma san amma warreen gartaa ilmoo ofirraa baasaniis kana keessan lakkaawaman. Yaa warreen gartee abbaa manaan na dirqe jettanii dhalaan shamarran ilmoo ofirraa baaftan. Yaa warra gartee biyya namaa keessa jirraa rakko jettanii ilmoo ofirraa baaftan. Yaa warra gartee ilmoon gartee miskiinumma fiddii, nama rakkitii, cinqii fiddii jettanii nafsee qulqullii summiidhaan gubdanii ciccirtan. Guyyaa boruu ilmoo san Rabbiin kaasee, وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت jeeban Rabbiin. Ilmoo akkasitti ibiddaan gubanii ciran san Rabbiin kaaseeti haadha gartee cikkas gootee fi abbaa dawaa fidee fi ka dawaa san itti gurgurelleen hin hafu. Akkasitti waliin dheeyse Rabbiin bakka sanitti duuba. Duuba namni gartee Rabbii tokkichatti amanu kaniin du'aa beeku lubbuu namaa baasuun waan laaftuu miti. Tanaaf jecha nama tokko yoo kaatee ajjeefte tawbaan tee maaliree? Namni quban qabu hin beeku, Rabbii malee namnis hin beeku. Akka inni summii, akka summii nyaachifte, akka ati maallaqaan ajjeesifte, yoo warra inni gartee irraa dhalate sanit deebitee nama kana naa ajjeese, dhiifama naa godhaa, kunoo gumaa fudhaa jette, isaan dhiifama sii godhan qofa. Kana achitti halkanii guyyaallee iyyaa buli, guyyaa boruu gurbaan sun kaafamee waliin achi dhiyaatta. Siitu if quban qabne malee ragaan guddaan Rabbii ka si wajjin jiru, Rabbiin boodatti maleeykaa si wajjin addan baane. Halkan nama lamaa si wajji jira, guyyaa nama lamaa si wajji jira. Maleeykaa afurii si wajjin jira. Ragaan kee katabamee lafa jira. Katabamee lafa jira. Waan jiru san odoo alif gurraacha illee hin beekne guyyaa boru Rabbiin maal siin jaa? اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم حسيبا. Namni cufti guyyaa san caalimata. Namni takka alif hin jiin si galee qaraatii akkuma gaariitti dhukkee irraa kaasa duuba. Simaatu irraa qara'ataasi. Tanaaf namni guyyaa sun يا ليتني لم أوت كتابيه agarte. Way ani arra silaa waaniin addunyaa irra balleeyse kana ijumaan arkuu baadhee jeen namni sheenaa godha. Akkuma san yoo toltuu dalagees, toltuu ati irraanfatte, hoggaa shahaadaa sii kennan هاؤم اقرءوا كتابيه gammachuurraa mee waanin an dalage tan Rabbiin kiyya naan badhaase naa laalaa jaa duuba. Warri immoo sheenaadha, يا ليتني لم أوت كتابيه akkana ja'a jara keenya. Ammoo namni gartee ilmoo ruuxiin ittiin afuufamin tabaatii takka, tabaatii lama odoo ruuxiin ittiin afuufaminiin duratti yoo baase, addunyaarra odoo jirtuu araarama Rabbii kadhadhu, karaa tawbaa deebii, Rabbiin siif araaramuun ni malti duuba. Rabbiin namaa araarama jettee asirra dhaabbattee ganaas ajjeeseetiin araarama Rabbii kadhaa, firraa baaseetiin Rabbii kadhaa hin manaamin. Eega takkarraa tawbatte. Tawbaan waan duruu gartee sirraa argamerraa tawbatta malee balleessaa dalageetiin tawbadhaa hin yaadin duuba. Talammeessaadha, قتل النفس المعصومة. Lubbuu qulqullii takka, Yahuda, Nasaara, Waaqeeffata haa ta'u, akkanumatti lafaa kaatee kaafira faa jettee kufrummaa isaa Rabbiitu irraa gaafataa bara. Nama akka keetitti takkaa'u biyyarraa biyya biraarraa dalagachuu dhufe faa yookiin dalagaa irratti wal diduu haa ta'u, wama fedheenu haa ta'u. Lubbuu namaa takka illee baasuun hin dandeemu. Si galee tanaaf jecha aayata biraa keessatti Rabbiin akki jee, Suuratul An'aam aayata 151 keessatti: ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Lubbuu takka tan Rabbiin isii uume, ta Rabbii wajjiin uumtanii qoodarraan fudhatin takka, isin uumamtanitti uumamte takka baasuun isin irratti haraami, yoo haqaan taate malee. Yoo namni sun nama ajjeese, akka heera shari'aattis ajjeefachuun takkaahuu gumaa see kennan fudhachuun mirga keeti, takkaahuu dhiifama godhuun. Kanaa achitti kuni kaafira jettee, kun akkana jettee ajjeesuun lafumaa kaatee ajjeechaan bilaashitti dhorka. Tanarra if eegu. Tunis tasadeeysaati jechuu, waan dilii gurguddoo toobbaan maletti Rabbiin namaan araaramne. Tasadeeysaadhaa sixiri. Sixiriin, yaa jara keenya, har'aan tana gartee sixiriin tikloojii wajjin tarkaanfatteeti madrasaa itti banamee nama barsiisaa dhiiraa fi dhalaan addunyaa irratti gartee biyyoota hunda, biyya Arabaa jettuu, biyya gartee miskiinaa jettuu, nagganni sixiriidhaa wasanaa bahee duuba. Namni gartee waa eegaa waatti qaqqaalawee maallaqaan gartee arra jaartiin gartee jaarsatti hinaaffaa qabdu sixiritti gooti. Jaarsi gartee jaartiin takka isa tuffattu sixiritti godha. Ilmoo haadha abba gootuu jira. Ilmoo obboleeyyani gootuu jira. Nama haadhaa fi abba godhuu jira. Sixiriin duuba wasanaa baate, jara keenya. Sixiriin min akbar dilii gurguddoo, shirkii wajjin lammeessa takkatee tan irraanfatina. Sixirii dalaguun kufri nama geessiti. Nama sixiriin itti godhamtellee nama sixirii hiiku yaanii itti dhaquun haraami. Tana waan ta'eef, namni sixiriidhaan addunyaa tanarraa deeme, namni sababa sixiriitiin lubbuu isaarraa akka dhabee, fayyaa dhabee, akka faallij kanatti sixiriin caccabsitee gurra dhabee, ija dhabee, fayyaa isaarraa agabee, kaan jaartiirraa agabee akka jaartiitti wajjin ciifne godhanii, kaan qaa'ima jibbisiisan, kaan jaartiitu jaarsa jibba, wanni gartee akka sixiri dachii balleessaa jiru hin jiru duuba. Namni rakkoo tanaan addunyaarraa deeme warra jannataati. Yoo ibaaduma qabaate. Namni immoo sixirii nama godhe san aakhiraan isaa badde. Takkittuma tanaaf haa gurfaa'u. Sixiriin waan nama kafarsiiftee islaamummaarraa nama baasurra. Tanaafi hadiisa sahii keessatti nabii keenyarraa odeeffame عليه الصلاة والسلام، hadiisni ka Bukhaarii Muslim: اجتنبوا السبع الموبقات jedhe nabiin عليه الصلاة والسلام. Waa torba tan sababaa siiti Rabbiin adaaba keessa nama coobu, nama galaafatu, waan nama galaafata, waan nama khasaara si galee, waan zalaalam adaaba keessa nama godhurraa fagaadhaa jee. Waa torba. Torban kan torban keessaa jabduun tame ta duraa الشرك بالله, Rabbi cinaa waa qabu, Rabbi cinatti waa yaammachuu. Ta lammeeysaadha sixirii nama godhu, falfala, sixirii falfala nama godhu. Ta sadeeysaadha lubbuu takka tan Rabbiin haraam godhe ajjeesuu, lubbuu namaa baasu. Kun hadiisni kuni hadiisa Bukaarii fi Muslim. Ta sadeeysaadha, afreeysaadha, dilii gurguddoo tawbaan malitti Rabbiin namaan araaramne irraa ترك الصلاة. Dhalaa tahuu, dhiira tahuu, namni tokko eega ballage salaata Rabbii dhiisu. Abbaan nan barsiisini, haadhaan nan barsiisini, uzriin qabu. Eega takka ballage barachuu danda'a. Bakka cufa ambiyootaaf rusultoota bakka bu'aan isaanii ulamaa'i. Arra waan biraa dhiisii, teknooloojiin qilleensa gubbaan barachaa jira namni. Tanaaf jecha Namni tokko salaata shanan Rabbiin isarratti fardii godhe dhiisu. Salaata shanan keeysa torbaanis salaattus akkuma waan hin salaanneeti. Amatatti iida salaattus baaxili. Soommana soommanteen kan salaanne soommanni kee baaxili salaan. Salaata salaannee kan soommanne salaanni kee baaxili. Soommanan soommannee hin salaattu baaxili. Si galee eega soo eega ati gartee maqaa muslimaatiin boonta malee ibaadaan qaban intala muslimaa fuudhuun sirratti haraami. Si wajjin ciisuun sirratti haraami. Ilmoon tee sin dhaaltu isaanis sin dhaalan. Qabrii muslimaa keessatti awwaalamuun. Tanaaf warri gartee sobboonummaan dagamee fedhee waaqeeffataa kiristaana haa ta'u qoma dhawatee saba kiyya jee wajjin jiraattu akka zinaa godhaa jirtu if beeki jechuudha. Akkuma san warra gartaa maqaa islaamummaatiin boonu ka islaamummaa quban qabne ka maqaan dagamu jaarsa jettee ta wajjin jirtu si galee akka zinaa godhaa jirtu nama kanaa wajjin beeki. Tanaaf jecha salaata gartee shanan dhiisuun kufrin nama geessiti. 1,000,000 odoo shahaadaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullah jette sin fayyaddu. Waani gartee wannichi boodaan dhufu hin jirreen warra gartee tanarratti tiifatu. Waan Rabbiin jabbirraa fagaatu Rabbiin nu haa godhu. Marsaa lammeessaatiin hanga walitti deebinu. Assalaamu alaikum warahmatullah.